Muummichi ministeera Anwar Durata Liigii Musliimoota dil addunyaa waliin mari'atanii jiran. Muummichi ministeera Maaleeziyaa Daato Seeri Anwar Ibrahim Durata Liigii Musliimoota addunyaa fi Durata gumii hayyota muslimaa idil addunyaa kan ta'an Sheikh Dr. Muhammad bin Abdul Karim Al Isa Lumbaratti simatanii jiran. Haala kanaanis mariilee adda addaa dhimmoota islaamummaa fi sadarkaa idil addunyaa tokkummaa islaamummaa irratti kan xiyyeeffatan ta'uun isaa gabaafamee jira. Waltajjii marii bal'aa kun dhimma diinii islaamaa haala idil addunyaa kaayyoo fi hojii liigii musliimoota addunyaaf kan hammate ta'uu liigichi ifoomsee jira. Dooniiwwan sadii ulaa Hormuuz irratti haleellamuu gabaafamee jira. Gidduugalli oopereeshinii daldalaa galaanarraa Ingiliz dooniiwwan sadeen keessaa tokko ibiddaan gubachuu, lama ammoo humna waraana Iraaniin qabamuu isaa ifoomsee jira. Wayitii Ameerikaa fi Iraan sosochii doonii dhorkaa jiran kanatti humni waraana Iraan dooniiwwan boba'aa fe'an irratti haleellaa raawwachuun giddugalicha irratti beeksisee jira. Haleellaan kun pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hanga mariin biyyoota lameenii fooyyee agarsiisutti walii galteen dhukaas daaboo akka dheeressan erga dubbatanii boodas jedhamee jira. Yaada pirezidaantii Doonaald Tiraamp hordofee hanga ammaatti deebiin Iraan kennite tokkollee hin jiru. Gorsa afyaa'in paarlaamaa Iraan akka dubbatanitti yeroon dhukaas daabuu dheeressuun Ameerikaan deebii haleellaa tasa akka raawwattuuf yeroo kennuudhaas jedhanii jiran. Mariin biyyoota lameen gidduutti taasifamaa jiru iftoomina kan hin qabne yoo ta'u, guyyaa kaleessaa Paakistaan ni galuu jedhamee eegamaa kan ture pirezidaantiin itti aanaa Ameerikaa Vaanis hanga ammaatti Paakistaanis hin galle. Gaazexeessaan BBC Islaamabaaditti argamu akka jedhetti Paakistaan marii Iraan deebii kanaaf haalota mijeessitee eegaa kan jirtus ta'u, mariin marsiyootii biyyoota lameenii torban kana abdii kan qabu ta'uu isaa gabaasaa turte. Garuu hanga ammaatti marichi iftoominaa kan hin qabnee fi haqummaadhaan kan hin guutamne jechuudhaan Iraan qeeqesii kallattiidhaan itti fuftee jirti. Pirezidaantiin Ameerikaa gama isaatiin immoo mariin kun marii bu'aa qabeessa jechuudhaanis dhaadachaa ture jira. Iraan yeroo ammaa kanatti kallattiilee adda addaatiin tarkaanfii fudhachaa jirti. Iraan oomisha boba'aa biyyoota galoo galaanaa irratti tarkaanfii fudhachuuf akeekkachiisee jirti jedha gabaasni gamasii arganne. Waardiyyaan warraaqsaa Iraan kibxata kaleessa olloota galoo galaanaa irraa yoo haleellaan Riippaabilika Islaamaa irratti raawwatame waan kanaan dura jalqabe deebii akka xumuramus dhaadattee jirti. Buufata biyyoota Ameerikaa naannicha keessa jiran irras haa ta'u galoo galaan Ameerikaa unguruuf gara bobba'ee irratti haleellaa yoon irratti raawwatame oomisha bobba'aa lixa Eeshiyaa keessatti argamu hundarratti tarkaanfii fudhadha jechuudhaan Iraan dhaadannaa ishee cimsitee jirti. Kunis kan ta'u yeroo ammaa kanatti Ameerikaan dhoksaadhaan haleellaa Iraan irratti geggeessaa jirtuuf akka qophii taate odeeffannoon qabatamaan mul'achaa jira jetti. Kunis ta'ee sun yeroo ammaa kanatti Iraan deebistee ittisuudhaafis taatee qolachuudhaaf humna gahaa qaba jechuudhaan dhaadachaa jirti. Xayyaaronni waraanaa sababa paayileetonni suuraa kaasaa oofaniin turanii walitti bu'an jedha gabaasni Kooriyaa irraa arganne. Aangaa'onni Kooriyaa kibbaa jetteewwan waraanaa lama bara 2021 osoo qilleensa keessa balali'aa jiran kan walitti bu'an sababa yeroo sana paayileetonni xiyyaara kan suuraa fi viidiyoo waraabaa turaniif ta'uu addaan baafachuu himanii jiran. Akka boordiin ODT qorannoo Seoul jedhetti taateen kun kan mudate yeroo jeettiiwwan kunniin magaalaa giddu galeessa Daegu keessa ergamaaf balali'aa turanittis jedha. Paayileetonni lamaan osoo hin madaa'in oolanii jiru, garuu xayyaaronni walitti bu'an lamaan miidhaa suphaa hamaaf saaxilamanii doolaara 596 akka baay'isee ifoomsanii jiran. Paayileetonni lamaan keessaa tokko yeroo sanarraa kaasee humna waraanaa keessaa kan ba'e yoo ta'u, adabbiin mallaqa Kooriyaa kaabaa woon miliyoona 88 kafalee jira jedha gabaasni garasii arganne. Taateen kun kan raawwatame sababa paayileetonni gurmuu waraanaa keessa ture waliin balaliisaa kan dhuma yaadannoo fudhachuu ture jedha odeessi garasii argame. Yeroo sanitti suuraan balallii barbaachisaadha jedhamee kaafachuun balallii baratamaa tureyyuu
Boordiin ODT ibsa baas keessatti ifoomse akka gabaas kanaatti paayiletichi ibsa balallii duraan kennee suuraa kaafachuu fedhii akka qabus beeksisaa ture jedha. Yeroo ergamaa sanarra turanitti paayiletiin kun xiyyaara wiingimaa balaliisaa xiyyaara dursa hordofee ture. Yeroo gara buufata irraa kaanitti deebi'aa turanitti balalliin dhuunfaa isaanii gargaaramuun suuraa kaafachuu jalqabe. Paayiletiin jeetii dursaa jiru ergaa kana hubatee booda paayiletii xiyyaara oofaa jiru keessa ture. Xiyyaara waangima gara yookaan wiingimaan suuraa kaasuu keessa akka viidiyoo waraabus hiriyaa isaa kana gaafate. Paayiletiin xiyyaara waangiitiin kun battala sanatti jeetii oofaa jiru ol kaasuun akka kaameraa keessatti galuu danda'utti ofirraa garagaluu danda'e jedha. Kana gochuun ammoo xiyyaaronni lamaan akka garmalee walitti siiqan taasisee jira. Walitti bu'iinni caccaburraa oolchuudhaaf paayiletiin xiyyaara dursaa jiru saffisaan gadi buuf yaale. Haa ta'u malee jeettiiwwan F-15 jedhaman kunneen walitti bu'anii kaatuun xiyyaara dursaa jiru gama bitaa fi istibaalaayizara eegee xiyyaara wiingimaan miidhameera. Humni qilleensa Kooriyaa kibbaa erga sanaa kaasee paayiletiin wiingimaan hojiirraa kan dhoorge yoo ta'u humna waraanaa gadhiisee daandii qilleensa daldalaa keessa hojjechuuf murteesse. Isa booda ture humni qilleensa paayiletii wiingimaan xiyyaarri san suphii fi barbaachisaa mallaqa Kooriyaa kibbaa miliyoona 88 adabe. Kooriyaan sana paayiletiin kun ol iyyannoo galfachuun boordii ODT'n akka taateen kan qoratamuuf sababa ta'ee jira. Paayiletiin xiyyaara wiingimaan kun osoo hin eeggamin saffisaan oofuu isaa balaa mudate kanaaf sababa ta'uu sirrii ta'uu himeera. Garuu paayiletiin xiyyaara dursu akka walii galtee mallattoo agarsiise waan ta'eef filmiin waraabamaa akka ture quba qaba. Egaa ejjennoo boordii ODT paayiletii wiingimaan baasii humna qilleensaa baasu qabu harka 10 keessaa tokko kafalu akka qabu sitti murtaa'e. Boordiin ODT kun humni qilleensaa paayiletii kaameraan dhufu isaan fayyadamuun to'annoo sirrii gochuun taasisuu dhabutti itti gaafatamummaa fudhachuu qabas jedhamee jira. Gabaasni kun balleessitoonni biroo taatee kana keessatti hirmaatan irraa tarkaanfii fudhachuu fi dhiisuu isaanii eeree jechuudhaan BBC'nis gabaasee jira. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waliigaltee dhukaasa dhaabuu Iraan dheeressuu ifoomsanii jiran. Tiraamp miidiyaa hawaasummaa isaanii Truth Social Media jedhamuun akka ibsanitti waliigaltee dhukaasa dhaabuu torbaan lama labsanii turan dheeressuu himuun yeroon hangamiif akka dheeressan hin ifoomne. Pirezidaantichi osoo waliigalteen dhukaasa dhaabuun dheeressin durayyuu Iraan marii Paakistaan geggeeffamu jedhamu irratti hirmaachuuf akka hin murteessine ibsuun isheen yaadatama. Akka gabaasaa BBC'n barreessetti akka gabaas BBC'n barreessaan ol aanan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres murtoon Tiraamp waliigalticha dheeressuuf taasisanis dinqisiifatanii jiran. UN'n tattaaffii Paakistaan biyyoota lamaan jidduutti marii akka adeemsifamuuf taasisaa jirtu kan deeggaran ta'uu ibsuun isaanii BBC'nis gabaasee jira. Dabalataanis muummichi ministeera Paakistaan Shehbazaa Shariif pirezidaantiin Tiraamp waliigalticha dheeressuu isaaniif galateeffachuun marii marsaa lammaffaa Islaamabaaditti Ameerikaa fi Iraan taasisan gagga'amaa mudateef kan furmaata waaraa fidu akka ta'u abdii qabas jedhanii jiran. Gama biraan miidiyaan Iraan Tesniimaa jedhamu Teheraan waliigalticha akka dheeratuuf gaafachuu dhabuu eeruun guyyaa lamaan dura ammoo Iraan marii Ameerikaa waliin taasifamuuf qophii akka hin taanes ifoomse. Imbaasiin Iraan Paakistaanitti argamullee mariin doorsaa fi humna biyyaa isaanii taasisu akka hin jiraannes beeksisanii jiran. Dhugaa walitti himuun barbaachisaadha jechuun pirezidaantiin Biraazil Doonaald Tiraampiif ergaa ajaa'ibsiisaa dabarsee jira. Dhugaa miti waan kaleessaa Iraaqiin godhan har'a Iraaniin gochuuf sababa wal fakkaataa dhiyeessaa jiru jechuudhaan pirezidaantiin Biraazil Ameerikaaf deebii kennee jira. Oduu duriitii olola dharaati jechuudhaan kan qeeqan pirezidaantiin Biraazil Luizo Inkooluu Addaa Silvaan yaada isaanii keessatti waa'een sagantaa niikularii Iraan waanuma dubbatamu yeroo dhaga'u oduu durii Iraaqiin weeraruu sababa ta'ee shiiraa dhiyeeffame yaadadha jechuudhaan dubbatanii jiran. Ani oduu durii kana hin amanu sababbiin isaa kun ejjennoo isaanii mirkaneessuuf qofa kan ooludha jechuudhaan pirezidaantiin Biraazil Luiz Incoolula di Silvaan yaadisaa dabarsee jira. Oduu duriitii kun pirezidaantiin Ameerikaa sheekoo asiin dura Ameerikaan Iraaqiin ittiin haleelaa turte keessaa tokko dhimma niikulara qabdi jechuudhaan maqaa balleessiin irratti geggeeffame
tuqameen har'as Iraan irratti oduu durii oofaa jiran jechuudhaan pirezidaantiin Biraazil ergaa ajaa'ibsiisaa dabarsee jira. Waa'een sagantaa niikuleeraa Iraan waan dubbatamu yeroo dhaga'u oduu durii Iraaqiin weeraruuf sababa ta'e shiraa dhiyeeffame yaadadha jechuudhaan dubbatanii jiran. Ani oduu durii kana hin amanu, sababbiin isaa kun ejjennoo isaanii mirkaneessuuf qofa kan oolulaas jechuudhaan pirezidaantiin Biraazil ergaa ajaa'ibsiisaa pirezidaantii Ameerikaaf dabarsee jira. Baankiin Hijiraa dhaadannoo karaa halaalaatiin tajaajila ol aanaa gara milkaa'inaatti jedhu sagantaa ji'a maamiltoota dameewwan 160 ol guutuu biyyattiitti jalqabsiise. Sagantaa ji'a maamiltoota damee muummee Najaashii Booletti eegalame irratti argamuun kan jalqabsiisan hojii gaggeessaan baankichaa obbo Daawit Qannoo mul'ata baankichaa ilaalchisee maatiin baankichaa hundaaf ergaa dabarsanii jiru. Dabalataan baankiin dameewwan isaa babal'isuu tajaajila dijitaalaa baankingii fi waaleetti akkasumas intarpiraayizoota xixiqqoo irraa kaasee hanga daldaltoota biyyoota alaa irratti bobba'aniif gumaacha godhamee fi itti gaafatamummaa hawaasaa baachuu irratti hojiiwwan boonsaa akka hojjetamanis dhiyeessanii jiran. Baankiin Hijiraa waggoota muraasa darban gufuuwwan hedduu keessa darbee milkaa'ina kanaaf ga'uun isaa bu'aa maamiltootaa waan ta'eef kana dagachuu hin qabnus jedhanii jiran. Obbo Daawit sagantaan kunis shukran yookaan galatoomaa isaanii jechuuf torbee afuritti qoodamuun ji'a tokkoof walitti fufiinsaan akka geggeeffamus ifoomsanii jiran. Amantaan keessan osoo hin tuqamin nu waliin waan turtaniif shukran jecha gara fuulduraatti tajaajila ammayyaa hawaasa keenya madaaluu fi duudhaa shari'aatiin utubame kennuuf jabaannee ni hojjanna jechuudhaan haasaa isaanis golabanii jiran. Hoogganaan baankii idil addunyaa baankii obbo Shireen Jiins gama isaaniin baankiin maamiltoota malee hiikaa kan hin qabne ta'uu ibsanii jiin kun kan maamiltootaa ta'us mirkaneessanii jiran. Baankichatti hojii gaggeessaan gurgurtaa aaksiyoonaa fi kaapitaal maarkeetingii kan ta'an obbo Jibriil Usmaan baankiin Hijiraa yaada irraa ka'ee har'a abbootii aaksiyoonaa 25,000 olii fi maamiltoota miliyoona 1.2 horachuu kan danda'e isaanii tumsa maamiltoota keenyaatiin jechuunaanis dubbatanii jiran. Bu'uurri falaasama baankichaa garaagarummaa ta'uu ibsanii jiru. Sirna eebbaa kan irratti hooggantoonni ol aanuun baankichaa abbootiin aaksiyoonaa maamiltoonnii fi keessummoonni affeerraman kan argaman yoo ta'u saganticha guutuu dameewwan baankichaa 160 ol keessatti qophiiwwan adda addaatti dabalamee kan itti fufu ta'uu isaa baankii Hijiraan imala garee egereesaa itti fufee jira. Baankichis yeroo ammaa baankiilee dorgomaa biyyattii keessaa tokko ta'uu akka danda'us raagni adda addaas kennamaa jira. Odeessa kana kan isinii dabarsine miidiyaa madda walaaburraa. Namni tokko jireenya isaa keessatti maal akka ta'e yookaan maal akka hojjetu qofaan hin madaalamu jechuudhaan Ustaaz Kaamil Shamsuu yaada isaanii dabarsanii jiran. Hammam akka hawaasa isaaf bu'aa ta'e, hammam akka obboloota isaa tajaajila akkasumas hammam akka namaaf bu'aa buuseen beekama jechuudhaan dubbatanii jiran. Ani immoo waan guddaan itti gammadu tokkoon qaba jechuudhaan Ustaaz Kaamil Shamsuudhaan marsaatii isaanii irratti dubbatanii jiran. Innis hawaasa koo tajaajiluun anaaf kabajaa guddaadhas jedhanii jiran. Hawaasni keenya bu'uura jireenyaa keessatti inni guddisu, inni nu barsiisu, yeroo rakkinaa kan nu cinaa dhaabbatu. Kanaafuu isaaniif deebiin kennuun dirqama qofa osoo hin taane kabajaa guddaadhas jedhanii jiran. Namni hawaasa isaa tajaajiluu fi ofii isaa ol kaasaa, sababbiin isaas hojiin inni hojjetu keessatti hiikaa fi gammachuu dhugaa argatas jedhanii jiran. Tajaajila hawaasaa jechuun qabeenya qabaachuu qofaa miti kan jedhan. Yeroo kennu beekumsa qoodu, namoota rakkatan gargaaru, dhugaa dhaabbachuu, nagaa fi jaalala babal'isuudhaan wantoonni xixiqqoon nuti guyyaa guyyaan hojjennu akkuma nama gargaaran, nama jabeessan yookaan rakkoo nama hir'isan hawaasa keenya jijjiiruu danda'as jedhanii jiran. Yeroo baay'ee namoonni hedduun waan guddaa hojjechuu barbaadu, garuu jijjiirama guddaan wantoota xixiqqoo irraa jalqaba. Tajaajila tokko, jecha gaarii tokko yookaan gocha tokko al tokko raawwachuun jireenya namaa guutumatti jijjiiruu danda'a. Kanaafuu haa eegallu iddoo jirrurraa jechuudhaan waan qabnuun akka dandeenyus kallattii kamiinuu akeeka kaa'uun barbaachisaa ta'uu eeranii jiran.
ani nan amana namni hawaasa isaa tajaajilu kabajaa argata. Kabajni sun immoo mallaqa yookaan maqaa qofaa miti, garaa namaa keessatti jaalala, amanamummaa fi kabajaa dhugaas uumas jedhanii jiran. Koottaa harka wal qabannee hawaasa keenya haa tajaajilu. Nuti yoo jijjiiramne hawaasni keenya ni jijjiirama, hawaasni yoo jijjiirame immoo egereen keenya ifata jechuudhaan Ustaaz Kaamil Shamsuudhaa yaada isaanii dabarsanii jiran. Hawaasa kiyya tajaajiluun anaaf kabajaadha jechuudhaan kan jalqaban. Hawaasa tajaajiluun kabajaa guddaa, tokkummaan keenya humna keenya, tajaajilli keenya egeree keenya, hojiin keenya bu'aa keenya jechuudhaan Ustaaz Kaamil Shamsuudhaa yaada ajaa'ibsiisaa dabarsanii jiran. Pirezidaantii Suuriyaa Ahmad Al-Shaaraan kibxata Elgaddaa erga dameewwan galoo galaanaa naannawaa bahaa jiran daawwachuuf Riyaad seenuun isaanii waa yaadatamudha. Ahmad Al-Sharaafaan daawwannaa kanaan Amiira Gonfoo Sudii Muhammad bin Al-Salmaan waliin wal arganii akka mari'atanis gabaasni garasii arganne ni foomsa. Pirezidaantii Siiriyaa Ahmad Al-Shaaraan qaama daawwannaa bal'aa galoo galaanaatti taasisuuf karoorfatanii gara Suud Arabiyaatti akka imalanis gabaasni mul'isaa jira. Daawwannaa bal'oo galaanaa haa jedhamu malee garuu biyyoota kanneen keessa gara isaan kamiif akka imalan maqaa hin dhoofnes jedhama. Daawwannaan kun walitti dhufeenya biyyoota lameenii cimsuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu kan katabde galaalchituun Andoolaalina Al-Xaawaali dantaa waloo qaban irratti mari'achuun kan hammatu ta'us pirezidaantichi ifoomse jedhama. Ahmad Al-Sharaafaan aangoo kan fudhatan erga humnoonni mormitootaa garee isaanii Shaamaa dabalatee magaalota hedduu keessatti injifannoo galmeesse mudateen booda gaafa guyyaa 8 muddee 8 bara 2024 Damaashqisiin keessa guutumatti to'atanii waggoota 61 biyyattii kan bulche waggaa 58ffaa immoo maatii Bashar al-Saadiin kan hoogganame bulchiinsa paartii baas fonqolchanii gara aangoottis dhufan jedhama.